Mare, ruve mare. Gamana ganda gamasi ganda gutiyo bareda ilmo farda bareni isa imame sisa arganu gusa irrate sisa okole tija ramadana gonike tufarda sakana bosholo le rumiyole Aadaa hawwataa fi jaalatamaa sabni Oromoo qabu keessaa tokko aadaa fuudhaa fi heerumaati. Aadaan fuudhaa fi heerumaa kunis gosoota Oromoo garaa garaa biratti adda addummaa qaba. Garuu kaayyoonsaa fi ergamni isaa tokkuma. Gosoota Oromoo sirna aadaa fuudhaa fi heerumaa hawwataa qaban keessaa tokko gosa Oromoo Arsiiti. Oromoon tun wala ba'aa jetti. Gaafa madda walaa buutitti muratti madda walaa buurra teetteeti eenyummaa keenna murannaa jedhan dur. Seera jammaruuf nu maalii jedhanii wal gaafata. Oromoon wala ba'aa jedhan. Amma Oromoon wala ba'aan akkana ta'aa jetti. Eenyummaan keenna maali jennaa Oromoon wala ba'aa jedhan. Wala ba'aa jechuun mallattoo isaaniiti. Wala ba'aa jechuun aadaa amma jennu kan. Aadaa fuudhaa heerumaa. Aadaa du'aa jireenna. Luba ufiitiin deema fuudhaaf gurgurri aadee qabaa seenaa qabaa fuudhaa heerumni yoo fuudhee galullee kabajaa itti fuudhee galuu jira yoo heerumsiisanillee kabajaa geeggeessaniintu jira. Arsiin gosoota fuudhaa fi heerumaa garaa garaa qabaatus kan irra caalaa beekamuu fi aadaan mirga intalaaf gurbaa kabachiisu kadhaadha. Sirni fuudhaa fi heerumaa kadhaa kunis walgaraa fi baaltokkee jedhamuun beekamu. Manguddoonni Arsii walgarri kan galgala keessa dhufedha. Baaltokkeen kan ganama turedha jedhu. Tokko ka jedhu fuudha o'aa tokkoffaa yoo seer mureessa seer qabeessa ta'uu baatee jarjaree fuudhe adda baana jedha. Lafaan ga'ee kadhatee murteeffatee qaxaroo qabatee seeraan gaafa fuudhu hohoyyoo jedha. Gaafa hohoyyoon fuudhu hoddeessa muratee jaala qopheeffatee halangee qabaa jaala qabaa soddaa qabaa inni hoddeessa muratee dhufa haati buna qalattee eeddii isiin guuttattee eeddii gaafa saddeetaa irraa dhiirti hin hamoommota dubartiin hin weeddifti. Intala takka fuudhuufi hin kadhatan kadhatanii lama dhaqanii kaya kaa'uun alaali jedheeti abbaan ilmaa sun warra kadhatee milkii in deemaaraa milkiin alaali kaya kaa'uun alaali jedheeti jinfuuna onna fuudhi jedhee jinfuudha dhaabadhe duubaan deemaa narraa qabi jedheeti akka aadaa oromtichaati akka aadaa arsiitti dura kana dhaaba. Oromoon ilma umuriin fuudhaaf ga'e dafee fuusisa. Akka sirna fuudhaaf heeruma Arsiittis ilmi fuudha geenyaan intala jaalatu yookaan garaansaa hawwe yoo jiraatte ni laallata. Yoo intalli yaada gurbaa keessa galte hin jirre abbaan yookiin maatiin biroo intala ni taatiif jedhan ilaalanii itti himuu danda'u. Walumaa galatti amala intalaaf warraa jaalannaan abbaan gurbaa warra intalaa kadhatee fuusisa. Arsiin itti fuudhaa jedha. Aadaan kadhaas akkanatti jalqaba. Abbaatu ilma isaa fudhatee wayyaa qoolaaf alangee dachaa qabatanii warra intalaa dhaqu. Akka jaarsoliin Arsii jedhanitti wantoonni lakkoofsa qeenxee yookaan qaraa milkiin qabani. Kanaaf kan ba'amu dachaa ta'uufi jedhanii amanu. Dachaan soddummaa caalu hin jiru. Dachaa ta'uuf yaana dachaanu godhe jedhanii waan dachaan warra soddaa dhaqu.
Aadaan himaa jirru kun aadaa fuudhaa fi heerumaa Arsiin ganama harkaa qabudha. Abbaan ilmaa erga warra intalaa qaqqabee milikkeettii intala kadhaa dhufeen haadha intalaa nagaa gaafata. Ayi intala keessan kadhaa dhufne ilma kiyyaaf naa kennaa jedhee gaafata. Haati intalaa intalli kan dhiiraati abbaan talaa gaafadhaa jettiini. Abbaan gurbaas abbaan talaa gaafata. Abbaan intalaas intalli kan gosaati gosaan dhala hin qabuu jedhaan. Kanaan abbaan gurbaas intalti kan gosaatiin dhugaa kan gosaan nama gahu abbaan talaati. Gosa yaasaa kaayaa kaayoonaaf laalaanaaf kennaa jedhaan. Intalti ilma namaa ilmoo namaa tan wanti ilfeessu intalti. Gaafa gurguran buna baasanii harka naqanii qabatan. Waan dhagay gazaa moojjiin dhagay. Gosa lama yoo taate habarnoosaaf olii fakkeenyaaf. Habarnoosa oliyyee habarnoosa godhi abbaan buna. Gosa lamaa guljijjii. Maarree kana jedhee raawwatee buna afaan kaa. Buna kana jedha. Buna hajaa bayeet gabasaa qabadhu jedhaan. Intala dhaamata. Maatiin intalaa sanyii abbaa fi haadha gurbaa haala qabeenyaa fi amala isaanii akkasumas amala gurbaa qoratu. Milkii intala isaanii ilaaluufis warra soddaa kana guyyaa muraasa deddeebisu. Erga intala kennuu isaanii murteessanii booda beellamanii gosa waamanii warra soddaa eegu. Abbaan gurbaas jaarsolii dubbii fixan dabalatee warra intalaa dhaqa. Maal jedhaan jidduu tana abbaan intala ambatu kadhateeraa jedha. Ambasantuu anaa jedha. Ambasantuu anaa jinfuu onnafuu duubaan deemaa narraa qabii jedha. Maarree ati akkana jettee intalti abbaa qabdii ardaa qabdii arda'aan siigaa abbaan siigaa jedha. Abbama uumateetu intalti gosa qabdii ardaa qabdii jechuun akka kana mul'isa. Barcumaan siibaa amba waliin jedhaa. Barcumaa san qaxaranii raawwatanii milkii ilaalan. Erga abbaan gurbaaf jaarsoliin dubbii fixan maatii fi gosa intalaa jidduu taa'anii intalli kennamuu fi mirkaneeffatanii beellama guyyaa jinfuu dhaabbachuutu qabama. Sirni jinfuu dhaabbachuu aadaa fuudhaa fi heerumaa kadhaa keessatti sirna jalqaba qophaa'udha. Guyyaa kanaa kaasee walitti dhufeenyi soddummaa gama lameenii ni cima. Sirna jinfuu dhaabbachuun sirna sirreeffatanii galu. Intalli kennamteef akka jalaa hin yakkamnee fi akka nama biraaf hin kennamneef warri gurbaa warra intalaatti imaanaa kennatu. Sirna kanaan waadaa galfatu. Guyyaa kana wanti mana warra intalaa geessan hin jiru. Sirna jinfuu dhaabbannaa kanaan gosni gurbaa gosa intalaatiin intala kaayaa kaayoo laaltee naaf kennite jinfuu naa dhaabi. Duubaan deemaa narraa dhowwi jedhee amaanaa dhaammata. Jinfuu ufisi fuudhee jedha. Kadha. Gaafa kaan wal garamu baal tokke jedhee atta deemta jedhee gaafata. Wal garamu baal tokke jedha. Yoo wal gara taate wal gara. Yoo baal tokkee taate baal tokke. Baal tokkee jedha. Maarre baal tokke masaniin sii kennee ati gosa kamii jedhaan dhadha'am. Jinfuu ufisi fuudhe ati gosa kam? Gosa ufii himata. Yoo habarnoosa ta'an habarnoosaa jedha. Intala gosa kam kadhata arta jedha. Yoo oliyyee ta'e oliyyee kadhata araa jedha. Oliyyee kadhateera adda oliyyeen dhagayeeraaf. Isii bira yoo lufan amma ufii fuudhee jedha. Eega ufii fuudhe jedha. Guutuu dhadhamsiisan. Guutuu kana dhadhamanii qaadhiman. Qaadhimni kun meeta isii tana itti godhan. Harkatti hin godhan isii tana mormaa godhan. Eega isii mormaa godhan ilmi qara arge jaalateera abbaan jaalateera amma arge. Eega isii itti godhan cidhas dhaxxu. Intala tana kadhataniiran qaadhima ambaa ofirraa qabdii jedhan. Guyyaa sirna jinfuu dhaabbachuu booda guyyaa sirna guutuu dhuguutu beellamama. Guyyaa kanas abbaan gurbaa ilmasaa waliin jaarsolii dubbii dabalatee warra intalaa deema. Guyyaa intalatti seera jabeeffatanidha. Waa'ee intalaas ofitti amanamummaa olaanaa argatanii galu. Gaafa inni kadhaa dhufee jinfuu dhaabatee
duubaan deebisa kaayoon alaali kaayatiyya laali duubaan deemaa narraa deebisi intalti tiyya angosa kana ilma ebaluuti jedhee gaafa inni deemeerraa gaafa kam deebitanii uggeen gaafatu diingata dhufaa nyaapne hin caqasa yoo achi ilaalee gaabii arge asiyaa intala ambaa kennitanii jedha uggeen kennu adda ofii biyya nagabbayaa barcumaa ambaa baaftanii jedha barcumaa ambaa baasee aanaan kennee dhaalaan kenna ka amma jaalalti jirtu ka amma ufumaa uf kennan ka amma ufumaa ol laallatan ka amma ufumaa ol jaalatan kun hin jiru mi'aanis kama yoosani intala tana namni biraan kadhatu hin butan hin tuqan bifa kanaan deemaa dhufte. Dur akka aadaa fuudhaa fi heerumaa Arsii kan kadhaatti sirni sirna guutuu dhuguutti aanee qophaa'u ayyaana dhaqna qabaa ture. Amma aadaan dhaqna qabaa hafeera. Kanaaf maatiin gurbaa dirqama irraa eegamu baanaan guyyaa gaa'elaa yookaan fuudhaa fi heerumaatu beellamama. Guyyaa fuudhaa fi heerumaa beellamuun dura abbaan intalaa akka abbaan gurbaa damma fidatu ittima. Intalti tagusaat tabbaatimillee tahaadhaatimillee tagusaat maa tagusaataat daadhii kana balbala kudhayyoo qabaatte balbalti kudhayyoo dhuguu dandeenya. Gabbarri Oromoon jabeessite dhugaa gosaasaati. Daadhii kana yoo gabbara ta'e isatu fidata. Yoo walgara ta'e abbaman naqata. Daadhiin dammi guddaa diimaa hidhufaa jaarsanatu jira hangafaaf maadhaa marata. Hangafatu jira ka yoo abbaa qabaate abba yoo abbaan hin jirre ittaana abba'aati yoo sun hin jirre ilma haadhaa hangafaa gosa keessa illee ta'u hidhufaa adha horri ebaluu daadhii cidhaan naqaara jedhanii ollaan illee horri illee hin dhufaa daadhiin darma qabdi daadhiin sirba qabdi. Dhugaa gosaa san kennitee gaafa dhugde wayaa eega uffatan kittaan uf daraaraa kan kee fudhadhu daraaraan fudhaa hin kittaana kittaana kanarratti ayyaana qabaate. Haati gurbaa fuudhu daraaraa gabasaa godhatte abbaa waliin mucaa waliin qabattee dhuftee gumaachitiif intala tana. Gumaachitee daraaraa kana dhamsiiftee teenasa ijattee ayyaana laakkaatee gale. Eega laakkaatee gale ayyaana saddeegga'e sirba jamma. Walgarri nama namaan qayyarachuun gabbarri obsa haadhaatiif obsa abbaa jechuun mucattii da'ee xaaree guddisee waan ormaa kennaaruuf narraa bitataara jechuudha. Akka zabanaa kana hin guban yoo san loon afurii birriin jiru hoyaan kun kan hafne ka dhugaa ka abbaa ka haadhaa ka eessuma yoo qabaatte ka akaakayyuu. Akaakayyuu lachuu uffachuma qabdi. Ka haadha uumateef ka abbaa uumateellee. Hoyaan tun deemtee 5 ta'uu heddi. Tana lufeen beeku duri. Daadhiin diimtuun seera. Gosa mulutu araaramaaf jechuudha. Yoo buute hin hate abbaa golga ugge jechuudha. Haadha golga ugge jechuudha. Fixannaa afbanata ganyaati afbanata gosaa jedhan daadhiin diimtuun seer fixeetti. Daraaraan seer fixeessa. Caccabsaa dhiyana cidhaati. Marqi dhiyana manaa ka abbaa warraati. Kanniiniin dhuma jechuudha. Dammi dhumnaan bulanii ganamaan eebbaan gulantaa dibu. Yeroo diban gurbaas ni eebbisu. Achii booda naqanii guyyaa intala eebbisan beellamu. Guyyaa kana intala eebbisnaan guyyaa cidhaatu qabama. Aadaa gabbaraa kanniin qabata walabummaan. Intalti kana hin qabne walabaan jedhama. Tadachaafata guyyaa tawaa dachaa jedhan. Tamaxaa biinxaa tagoma biifa'aa jedhan. Damma fidee daadhii naqatee damma sii dachaafadha intala sii kenne damma fidadhi jedhaan. Hubboo 2 hubboo 3 godha. Gabbarri itti jabaatu isa maaliif gosa bal'inatu. Eega qaadhimanii maayii waan walab qabu wayaa sa'a gabbar uume ofii guutuuf dhufan wayaa haadha abbaa uwwisaniit dachaafata kana hoomaa raawwataniit deebanii raawwataniit adharraa duraa seerri kam isaati adharraallee seerri ka isaati isaaf itti guutaaran. Obsa kiyya mucattii kiyya fudhataaranii horii dhufu kana akka isiititti ilaalee ilmaadhee ittiin dhugee ittiin
harreen keessa jiraattu ergadhee itti fe'adhee horii keessa jiraatu elmadhee mucattiitii jetti obsaara jecha hiikaan kana malee hin jiru. Alga homa boodaa kun yoo san hin jiru. Amma algaa fi daara ni miree yoo san hin jiru. Gizee kennaa san algaan hin jiru. Yoo dureessa ta'e loon jaha fida. Birriin hin jiru. Yoo soddaa jaalate hoyaa 5 jaha godhee haa obboleessi abbaallee uffatu uffida. Horri hoyaa uffate muluunuu dirqama isaati hin kennan geega'oo kennaa. Loon jaha nyaatee 60 gurgura. Loon 5 nyaatee 50 gurgura. Qabaatu dhabullee rakkoon hin jiru akka ammaatii miti yoo san loonis hin jira holii kennan. Aadaan bareeddu tama yoo saniiti haa deebitu hajaa qabna. Hol barsiisu ufillee isinii dabarsu ufillee isinillee mucaa keessanii haa dabarsitanii hajaa qabna. Intala gaa jirtu yoo kadhatu gabbara kana godhuuf waggaa 2 hin geessu. Mana abbaatitti kadhatee daraaraa kennee fi seera isaa bu'ee itti godhee haa guuttuu jedhee humna haa godhattu jedhee waggaa 2 hin geessu. Waggaa 2 yoo geesse itti heerumti. Guyyaan heerumaa fi fuudhaa kan murtaa'u dhahaani. Kana jechuun Oromoon guyyaa sirnoota gurguddaa akkasii itti raawwatu ayyaana ilaaleetu murteessa. Akka jaarsoliin Arsii jedhanitti ayyaanonni fuudhaa heerumaaf filataman dureettii, dullattii, salbaandeettii, areerii duraa fi adulaa duraa fa'i. Kanas egaa ayyaana beektuutu murteessa. Ayyaana saddeegga sirba jammaru. Sirba yoo jammaru cidha guyyaa 8 kana weeddisa galgala weeddisan. Galgala 8 weeddisee sargaffa of kudhan afootti fuudhaaf ba'a. Eega fuudhaaf bahe jaala qaba. Jaalli 2 tokko halangicha jedhan tokko jaala jedhan kun abba kun ka fuudhu nama 4. Jaalli sun seera kana keessa ulfaata. Abbaa irras nama biroo irras ka saalfachiisu isii. Yoo inni qe'ee dhufe jedhan gurbaan jaalli ebalee dhufee jedhan haala badarraa faara badarraa of midhaasiteetti ija badaraan hin argu isii badduun argu. Innillee akkumsan bakka daadhii qabanitti dhuganitti yoo itti dhufe jaalatiyya isiif kennaa jedha daadhii. Mana cidhaatitti isiin jaalli ulfaattu. Guyyaan cidhaa beekamnaan maatiin gamaaf gamanaa cidha miidhagfachuuf waan danda'ameef raawwata. Warri gurbaas warri intalaas ijoollee isaanii garaa ga'uuf akka gammadan waan sirnichaaf ta'u guutuufi. Eega 8 sanirra sagal ga'ee fuudhe gaafa fuudhe geega'u haga abbaan qabaatiin. 100 ka gurguru jira 10 ka gurguru jira 5 ka gurgurutu jira. Intala kennuun gabbara nyaatuufi miti gola mummaasiiti. Gabbara guddisanii nyaatanii fi miti. Duri wayaan sadii kun abba kun haadha kun eessuma. Dhugaan waan nan tan. Bulloon nyaatu Arsiin Oromoon. Wal garas hin qabu Oromoon. Baal tokkee wala baati. Wala bummaa nigidi deebi'u wala baati gaafa isii wal jijjiiran naggaazee ta'a. Intalti wal jijjiiran qabdu wala bummaan heerti. Gaafa jijjiirraan kun dhufe wala bummaa baatee garbummaatti dhabamteef. Wantoonni cidhaaf oolan mana keessatti qophaa'an akkuma jirutti ta'ee baasiin wantoota gara warra gurbaa akkasumas gara warra intalaa deemanii hedduudha. Kanneen aadaa ganamaa keessa hin turres dabalamaniiru jedhu manguddoonni. Gabbarri addaa kun namatti hin tolu. Hin tolu. Sababaa gabbara guddateetiif intaltillee namatti bushoofteerti. Ilmi fuudhullee ka humna hin qabne oduma laaluu dhaba'aara. Gabbarri durii yoo wayaa haadhaa abbaa fidan yoo wayaa eessumaa fidan inni gaheessa. Abbaan kun yoo ilma haadhaa qabaate obboleessi abbaa hin uffata. Gara kaan kanaa ol guddaa wanti rakkisu hin jiru. Yoo bira lufnu kadhaati yoo dhufnu wayaani gara 12 baate loon gara 12 baye birriin sirii lakkoofsaan qaba. Kun aadaa nu miidhe. Kun aadaa jiru aadaa miidhee miidhaa aadaarra geesse jennee waan balaaleffata arru. Ka ammaa kun bareedaa miti bushaa. Aadaa akkanaa qabna dur. Maaf gabbarri guddate. Wayaa 20 godha. Biddirimsii 20 godha. 15 godha.
maaliif godha wayaa kana gosas uffata gaafa isii gurgura horii kenna nagadaa jira namichillee aadaan talaati miti nigitiif loo argachuuf namichi itti uwwisan suni loon san kennaaf horii 20-30 godhee kanaa kenna. Wayaa jira hin dhufu haadha uwwisanii abbaa uwwisanii eessumatu jira eessumni bantii haadaa kana hin uwwisanii waa muluu kabajaa isaa hin godhan fuudhaa gurgurri aadeen isaa seenaan isaa. Akka aanaa kanaatti gadaan bultumaa ka baalliin harka jirtu aadaan kun aadaa nu miidhu jedhanii gabbara kanallee gadi buusaniiran. Wayaa afuritti deebisan. Wayaan sadii ta haadhaa ta abbaa ta haadhaa ta eessumaa wayaa sadiin. Wayaan takka ammoo ardaani keessaa qabaayanii wayaan gara afuriitti. Looni jaatti deebisan. Loon jaat deebisan. Birrii 8,000 deebisan. 8,000 humni jahaa ka abbaati. Humni lamaa ka haadhaati bifa kanatti deebisaniirani akkana jirti ta amma jirtus ka akka gabaati diqqoo qoxxisee jedhus ima jira ka fudhatu fudhateera kun hojjarra oolchaara kun ammoo dagalee dabee homa sosocho'a bifa kana qabdi. Dirafaya oh abo dirafaya reefu gayatana rafu male mugujette reefu gayatana lagu male mugujette reefu gayatana wege kago barabore reefu gayatana odoma far fadwale reefu gayatana wanabisa gafalafa reefu gayatana ولابومي أدربا فوقياتنا وباجو هوغايولي رفو مالي مغجتي باجو لما وباجو هوغايولي لغو مالي مغجتي باجو لما وباجو هوغايولي تلتتي وابلسا Obajo hobayole intaltite gowa bursa bajolema. Gaafa cidhi boru jedhamu jechuun jala bultii cidhaa qeellameeniyyuu miira addaa qaba. Misirrittiin godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa magaalaa Adaamii Tulluu jiraatti. Misirrichi immoo fageenya xiqqoorra magaalaa Baatuu jiraata. Boru waan wal fuudhaniif qeelachuuyyuu sirnatu jira. Bakka guyyaa daadhii irraa cidha lafa gaya cidha kabajjama wal kabajju wal jaalatu gadoon jiru wallolliin jiru kibirii qaba lufee taree darbee guyyaa gaafa boru ciini intala gurguruu heda jettuu isiin edana facaafata jira dhadhaa bassitee hinaarii bittee ollaa waamtee diriirfattee teettee haatis mucattiin illee horraa ollaan maadhaa hangafa facaafata dhadhaa baqeen godhanii haadhaallee intalaallee facaafata kana raawwatanii afur bullurraa isii aaraarra jira. Qee obbo Bobbaasoo Gammadoo jirra. Obbo Bobbaasoon boruu durba lama heerumsiisu iftaan immoo ilma tokko fuusisu. Kanaaf galgala kana dubarri hiriyoota ishii waliin baybayee weeddisti. Baybayeen kun dhaammannaadha. Baybayeen kun 8 irraa itti jira. Qara isiin baafataan jirtu hiriyya baafatanaaf. Adda ufumaa itti aanti. Abbaa dodhatu garaa laafa'uu isiin baybayee baafata. Haadha qara xuunxoo laaquu hedduutu ottee laaqaaf. Baybayee yoo isiin baafatte sa jedhee caqasa'aan haadhaalaa adda bariisaan ka isiiti. Laaftullee baybayee baafachuun dadhabdu yoo isiin laafte durbi kunniin kadacha'ee taa'aaru ana boo arturraa fudhatanii waan naa baafataniif abbootiin hin caqasaa eessum durbiin hin caqasaa ka horii qara dodhoomee biraa dhufe asin liqeeffatee kennuuftu jira. Reefu mataan. Abbootiin qara abbaa mataa micciiratee dide baybayee caqasee fiigaa loo asnaa dachaasaa raada akkanaa naa fuudhaa jedha. Kanaaf boo'icha durbaati jenna. Baybayee yoo jennu
boocha durbaati. Hamoommootee seeneeti yoo jedhu intalti baybee baafatti. Waan horii kennaniif, waan gofti kennuuf, waan hiriyyaan warri kennuuf hin faarfatti. Baybee gorombaa faffaafamee baageenaa garamaa naraafamee madhumaa kajaalalaa halagaa numaalalaa madhumaa gaddeebisee goromaa naa eebbisi jetti. Amma horra gabbarachoo heddi. Horra itti dhattu gabbarachoo heddi. Ittuu dhugaa sabareen diqqootiyaa ittuu dhaqaa soddaateen irkootiya jettiin. Achitti illee galata argatte isiin. Yoo hamoommanni duraa seenu sani goggogaa gogaa kormaa areeraa macaqanii naasuu duraa qoma dhiisii qorraraa baqaqanii haganee lafa ta'ee yoom deebi'ee nama ta'e jetti. Naasuun ka nyaaphicha fuudhaaru sodaatti. Jaalalti isii ka abbaa faadhaa irraa hin dhumne, hol jaalalli ammaa hin jiru, hol gaafachuun ammaa hin jiru, ka gaafatan abbaa, ka gaafatan haadha. Beekoo tatakkee inkararaa daalenabaa sufatoo namararaa mararaa nampoyinii yoo du'ellee nampoyinii yoo baddaa duroo malee maaltu nadee bulbulataa yoo oloo kiyyaa malee maaltu cabsaa gurgurataa inaarii boroo ayyaa buqqisee olii galee inaaralee gara ayyaa guddisee olii ga'ee guddannaa bira ba'ee guddisee haadha ta'ee guddannaa nyaapa ta'ee ulee lokoo lolokoo arooreessaa qananiituu bobbiyoo jalkeenni aroogeessaa kanyaaftichaa leenjisaan arooreessaa boo'in beekuu tatakkee inkararaa daaleen abbaa cufatuu namararaa mararaa nampoyinii yoo du'ellee nampoyinii.
Obbee kunoo gaafa kunoo akkana nama gurguran kunoo baafatan aadaa durii shamarrantu baafata ka gurguran ka gurguran durba wajjin baafatan baafataa akkuma amma jettan kana boo'aa jedhanii boo'aa durbi baafatti shamarran. Bareebeeku wadaadi ati badi. Bareebeeku wadaadi ati badi. Beo biyo dami dama yangi biwame obedane biyo dami dama yangi biwame obode bidana yomike tufada sakara odo leherum nikole obode bidana sakara yomike tufada sakara haadholiinis dubaroota jidduu taa'uun aamannaa kana dhaggeeffatu ofiifis deeggaranii waliin weeddisu. Dhaloonni ammaa akka warra durii waan hin dandeenyeef walaloo fi yadaloollee ni qajeelchuuf. Maaree abbattillee haadhattillee abba maal muree mirgoo gurgure mirgoo maal bite lafannaan cite jedhanii ka jedhani abbaa ammoo isii gurguruu fi mirgoo gurgura saniif jedhaniiti. Maaree dhaamata aaran haadhattillee abbattillee dhaamata jedhan dhaamata abdeem aaran aadaa durii jechuudha. Boo'aa baafatti shamarran durii. Wiixaa baqasa inni amma be gammadaara gisee kadhatu gisee san hashuun na umar ka geetti jedha harkaan gaatu tishi jedha namaan jedha maaree fiixaa arrabsa jedhanii harkaan gaatu sarii arrabsa jedha. Dubaroonni bayee kanaan maatii fi hiriyoota isaaniitti nagaa dhaammatu akkasumas maatii isaanii garaa mookfatu booyaniis garaa nyaachifatu. Tartari biran tartari gojiyo tage magane bane gargari tartari biran tartari gojiyo atam fagane bane gargari tartari
birran tartari birran tartari gegese sansigaya debisa garanana ya tata gegese sansigaya debisa garanana ya tata yooki sadde irraa jammata yooki afur irraa jammata akkas sirbe kaege ogodama ani bae abakia bobio entulioni sigodana engalu karakana napoya ngaliantana simbire biabari injire bimali bau tatake inkarara dalin abba jufatu namarara marara napoini dule naboini galgala kana warra gurbaas sirnatu jira. Gurbaan hiriyoota isaa waammatee sirba hamaamotaa sirba. Garuu akka dhaammannaa dubarootaa boo'icha hin qabu. Sirba sirban kanaan maatiif gosa faarfatu. Gammachuu qaban ibsatu. Gamaaf gamana taa'anii wal harkaa fuudhanii weeddisaa halkaneessu. amma kayirru kuni mana ilma fuudhuu san jirra bobba'uudhaa fi guyyaa boruutiif qophii godhanii jalqabni isaanii akkuma walii galaatitti yoo laalame weedduun kuni kan jalqabu 8 bulurraa kan jalqabu 8 irraa jalqabee yeroo adda addaatitti weeddisaa hinnu jedhanii haala sanii nama qophii isaanii bor guyyaa gara baritti gara warra intala irraa fuudhaniititti waan bobba'aniif qophii san ennoo isaanii raawwatan jechuudha. Haala saniin hamuummoonni asirraa ennoo ittiin deemamu tartiiba qabaa. Tiinsolee irraa jalqabanii tiinsolee hayyoo jedhu. Tinniin bulu jedha. Loowwan hin bulu oolee gala galgala moona gala hin gurguru fuudhee gala jedha. Fuudha san agarsiisuudhaaf achi dhaqanii ennoo san fuudhuudhaaf adeemsa akkasii san ibsatan jechuudha. Loonina hoigego Nadule indimisu aya masgini killisu Loonina hoigego ayo samsite barre ayele abaye anafsitu ya fede Loonina hoigego ayo samsite barre ora kado base ayo samsite barre Denjam farda dubanuda punagaya namagoda Lolina foigego ayo samsite barre alabasho wajira motike bandira Tartiiba san irraan dhufanii akkuma amma as keessatti weeddisaa turan kana loonii naafoo eegee aayyoon saabsite baarree yeroo jedhanii achirraa kennaa
mucattii kennan san warri sun akkaataa inni ittiin ta'utti karaa kennaa ittiin bifa adda addaatiin kennaa mucattii isaaniitti kennan san jajjabeessuudhaaf warra onnoo sanitti makamuu isaanii kana ibsuudhaaf amma hamoommota haala saniin hamoommotaa turan jechuudha. Bardaluga majalchala hiree horee kenni jalka yaandola hiree horee barakee sibiilani hiree horee doktori shilani hiree horee barakee baase juke hiree horee Gudimannaa baana ta'a ayyaa daduu dhaabataa jiran kennaa isin achi kennitu san asii faarsaa jiran jechuudha. Bor guyyaa san waan akkasii waan kennaniif haala sanniin keessatti ibsuuf eenyu ittiin jedhan akkuma amma eenyu ittiin hamoommota keessatti caqasaa turre kana waliif firuma ta'uu isaanii illee wanti ittiin agarsiisu jira jechuudha. Maalirraan agarsiisan hamoommota kana keessatti ayya jedhee aabba jedhee anaafsituu gayyaa fedhee jedha walitti ta'uu isaanii jechuudha. Wal ta'anii fira ta'anii walitti turuu isaanii ibsuudhaaf adeemsa akkasii irratti hamoommota kana keessa ibsaa turan jechuudha. Sanumaan dabalee maal inni wanti walitti gayyaa nama godhu ka jedhu haala sanii yoo ilaalanii ganyaan fardaa duubaan hodhaa buna gayyaa nama godha waan eenyu jedhan buna buufatantu jira jechuudha. Achi dhaqanii gosa kana godhi achiin booda kana akkana eenyu jedhi firummaa isaanii sufuuf haala saniin adeemsa kana keessatti kanneen waan adda addaa ibsuudhaaf eenyu irratti yeroo hamoommotan kana raawwatan jechuudha.
waan qabu hunda doon illee akka eenyu sanii kennuu ittiin danda'u hoohoo abbaa dureessa gahee gaabbaa yoggaa jedhan waan akkasii sanniin kennaa sanillee mucattii isiisanii asitti akka yoo holoranii maatiin kun uumamaa jira. Jalqabni egaa fuudhaa fi heerumni kun jalqaba maatiiti. Asitti ammoo jireenya isaanii sanillee akkaataa saniin akkaataa itti horatan kana keessa ibsama jechuudha. Eenyu kana keessatti hamummata kana keessa ibsaa deeman. Fakkeenyaaf 40 oltu loonii yoo 50 geette fooyi jedhan. Kun maal agarsiisa? Kennaa san. Kennaan sun warri sun mucattii isiiti. Mucattii isaanii sana horii kanneen akkaataa ittiin kennu kana ibsuudhaaf waan akkanaa itti agarsiisu horrillee bakka hamileedhaan qophaa'ee waan akkasii san raawwatuuf wanti ittiin geeffamu kana keessa kana ibsuuf ittiin deeman jechuudha. Shashamandee gadi fagoo shamballi teetamaqoo. Lolina foyi geegoo. Guyyaan cidhaa bariinaan misirroonni gamalachuu hiriyoota maatiif hamaamota isaanii waliin qophaa'u. Walakkeessi guyyaa yeroo itti misirrichi manaa ba'uudha. Gurbaan jaala alangee fi maatii isaa waliin taa'ee eebba fudhata. Haati gurbaa dhadhaa muuddee eebbifti. Kallacha hundumaa muuddi. Kallachi gurbaa fuudhuu fi jaalawwan isaati. Kallacha jedhanii waamu guyyaa kana. Nagaan ba'anii of kalanii akka galaniif eebbisanii muudu. Cidha intala fuudhuuf ba'uun waan intala gaafa intala fuudhu Oromoon waddeessa murata mucaan abbaan sabbata marata hin hamummata warra faarfata intala faarfata geegawoo faarfata akkasitti deema aadaan keenya. Manatu hamummutanii achi mooda kallachi muudatee ba'a. Erga misirrichi jaalli alangeef abbaan muudamanii booda mijuu sirnichaaf qophaa'e unanii hamaamota isaanii waliin ba'u. Haadholii fi obboleewwan shamarraas sirbaan geggeessu. Akkas abbaa mucaa qabaam. Mucaatti qaba. Achiin gama alangeetti qabi. Itti jala kaa'ati jaartii baale jalan. Itti qabi kan nugusa kanatti. Isarraa argame horti mul'uunu. Hori. Ammallee si horsiisu. Kootu aadaa naatti mulqi. Ayaa gorgoranii. Yaaqitullee gongomanii. Gayoolee gayaanutti waa yaadini fooyaan garaa si nyaati. Enkela waati yoorita fekeetule sikiita. Sinkile kaate, sinkero baate, hello, alama malo. Ayo, faya kiya alwe, re dadamiyo. Duve mare. Oh barda dubanoda. Buna gaya nama goda. Ayole gayaduti wayadini boyangara sinjatini. Wati odida fikitule. Ababiyo ya ababiyo, bola gala dete ayo. Gamana ganda gamasi ganda, butiyo bareda ilmo farda. Bareni isa imade sisa, arganu gusa irrate sisa. Bola gala dete ayo, bola gala dete ayo, bola gala dete ayo, bola gala dete ayo. Ababiyo ya ababiyo, bola gala dete ayo. Ababiyo ya ababiyo, bola gala dete ayo. Intallis jaalawwan ishii waliin qophooftee misirricha eegaa jirti. Hanga misirricha as ga'uttis sirboota garaa garaa sirbaa eegu.
sirbichi sirba cidhaa ittiin hiriyaa isaanii geggeessanii. Obboleetti jaarra magaalaa hundi keessuu farda sakaalaa boshoroolee heerumni oolee robeedhaamee obiyyoo daamee namaa yaadirri garmaamee obboleetti jaarra magaalaa hundi keessuu farda sakaalaa boshoroolee heerumni oolee robeedhaamee obiyyoo daamee namaa yaadirri garmaamee. Waamichi dhufuu jalqabeera. Dubartoonni waamamanii gara warra intalaa dhufan haadha intalaaf kennaa garaa garaa fidanii dhufu. Dhadhaa, meeshaalee manaa, faayaalee fi kanneen biroo fiduu danda'u. Dhadhaa kana intalatu ittiin geggeeffama. Kanaaf immoo asumatti faayidaaf oola. Meeshaaleen manaas akkasuma. Kun aadaa keenna shadhee qopheessina, xunxoo qopheessina, boraatii siinqee qopheessina. Waan maroo baarree hin qopheessina shadheen ka aadaati kunis ka aadaati kunis ka aadaati kana qopheessina dhadhaan kana waan intalti teenna nurraa qabdu fuudhaaf heerumaaf qophaa'a jechuudha. Hiiqaa illee sixootaan kennan dhadhaalleen fidan ka dhadhaan hin jirre hiiqaa fida ka dhadhaa qabu ammoo dhadhaa fida akkuma ta'een fida bakka. Dhadhaa kanas maal gootu qaba? Nu ijoollee teennaa kenna daa'imattii tiyyaa kenna isaaniin gurguru. Kamanatti foon jiru hunda kennama. Hafuulleen danda'a fuudhabuulleen danda'a yoo likki intalatiyyaa ta'e intalmatiyyaan gurgura yoo naafee tirfii ta'e ammoo hin hafu. Warris intalli fudhattee kan deemtu waan baay'ee qopheessu. Fakkeenyaaf loon, soofaa, siree, biiffee, firiijii fi kanneen biroo hedduudha. Amma misirrichi hamaamota isaa waliin warra intalaa ga'eera. Abbaa gurbaaf jaalawwansaa fuuldura deemu hamaamonni immoo duubaan dabaalu. Gurbaanis loon, siree, firiijii fi uwwisa yookaan wayyaa garaa garaa qabatee gara warra intalaa dhufeera. Laaqanni nyaatamnaan qoonni intalaaf guutamuu qabu akkasumas kan warra intalaaf dhufuu qabu ni mirkanaa'a. Kan itti aanu nikaadha. Iddoo abbaan, haati, misirroonni lameenii fi jaarsoliin gosaaf amantii jiranitti sirna nikaa geggeessu. Sirna nikaatiin waadaa waliif galchu. Dhangaa sirnichaa wal dhamdhamsiifnaan uwwisatu itti aana. Buna kan
ija sittin gurgur, ilkaan sittin gurgur, lafee sittin gurgur, achiin gamana foon keeti, loon keeti, gaafa ija dhuftu, gaafa dhikka dhuftu gumaan tiyya jedhee jira. Hin kennaniif gaafas isii. Intalti ulfinna haganaa qabdi. Gaafa ulfinna kana kabbartee achiin geessu, ta ilma ebaluu deette jedhan. Ta ilma ebaluu hayyuu taate bokkus kaza'u isi. Intalti lama takka shifitti takka bantitti. Bantittiin ta seerat amma laakkai kana qabdu guutuu. Shifittiin adda baana heerumtee horii waa fudhatanii ta'u birate. Haati teettee hoyaa uffattee abbaan taa'ee hoyaa uffatee eessumni uffatee ka'ee lafaa ka'anii tokkoffaa mucaa muudan, lammaffaa abbaa muudan, sadaffaa jaala muudan, arfaffaa halangee muudan. Ka jaala namaa ta'u gosa badhinna horra hul jaalatanii hul salfatanii. Ka halangee namaa ta'us gosa badhinna seer qabeessa dur seerri durii soqusan ta'uu qaba. Nama ofii nama wal keessa garagalu odoon ta'in. Kana xumuranii bayatti ka'an, bunatti ka'amu. Buna yoo ka'an hurra jaalaattu jira, cidha baaftutu jira, ta buna akooftu jira, ta garbuu facaaftu jira. Buna buusanii asirratti sabbata hidhanii buna isa nama arfanuu itti buusanii abbaaf ilma haadhaa isiillee buna itti qabatanii amma bayatti ka'an. Obbo Bobbaasoo Gammadoo guyyaa kana shamarran lama waan heerumsiisaniif loon 20 kennaniiru. Loon 16 ammoo warra soddaatu fideef ilma boru fuusisaniifis loon 10 ol qopheessaniiru. Gabbarri guddachuu fi kennaan baay'achuun hubaatii qaba. Garuu qabaannaan homaa mitii jedhu. Dhugama cidha nama sadii iddoo tokkotti qopheessuun hin ulfaata. Haa ta'uti waa hedduutu jira. Tokko idduma tokkotti firrillee waan nama sadii irratti hirmaata. Nus guyyama tokko hundaafuu waan qopheessine nama sadii mana baasu jechuun namni sadii iddoo tokkotti guyyaa tokkotti wal bira iddoo qabatee waan abbaaf haati kennitee waan firri kenneef qabatee akka adda ba'uuf iddoo tokko waliif finnee hundinuu akka waan ofii argatuuf kanumaaf goone ulfaatuu hin danda'a garuu rabbi nu gargaaree haaluma kanaan goone jechuudha. Akka Arsiitittis akka Oromoottis namni yoo humna qabaatee humnaan fuudhu taate namni humna hin qabne fuudhuu dhabuu danda'a. Kun ammoo akka aadaatitti illee akka gadaatitti illee wanti murate jira. Ka danda'e akkuma danda'e kan dandeenye jedhee gadaan ka mure jira. Kanaaf gabbarri guddachuu hin qabu. Guddatee namni dubartii heeruma dhabdii yoo guddate ilmi fuudha dhabaa. Kana akka hin dhabne gabbarri likkii humna nama sanii ta'uu qaba. Amma nus akkuma humna ofiitiin isaan illee waan ofii danda'an malee hagana fidaa kana godha akka durii sun hin dhaabateera hin jiru amma nus hin jenne amma illee namni kunniin gara lachiyyuu ka fidan waan ofii danda'e nama waan ofii fedha ofiitiin dandeettii isaatti fida amma illee fuula duraaf durbas qabna dhiiras qabna kana hundaafuu gabbarri guddachuu hin qabu likkii humna isaatiin jaalala isaaniitiin fedhii isaaniitiin waan humna ofii qabuuni abbaaf haadhaa fidee wal fuudhuu qabu. Wal fuudhaan fuutii karaa saniin badhatuu qaba malee sababa gabbaraatiif dhiphatuu hin qabu kanaaf guddatuu hin qabu jennaan haalli itti yaadnes kanuma akkaataan amma itti deemnes waanuma qabnu kennine waanuma qabannu kennan. No!
achita ni fuudhee galu faffaayoona yaa eefaayaan galee isa tuufaayaa eefaayaan galee jetti. Inni kadhanne inuma haalche warra mammaree itti galche jetti. Inni kadhanne inuma haalche warra mammaree ittuma galche. Kana dubartii seera kana fixxe duuba isiillee dura isiilleen tuqamte. Aadaa kana maal jabeessite Oromoon? Aadaan baddee waadaan hin baddu, aadaan hin baddu. Nutu gaafata malee. Eega fuudhee gale rakkoo qalan rakkoon seera isiiti. Eega rakkoo qalan hin bariiti. Bariisaa hin dhoobsifatan. Loon adha dhoobsisan kun handhuuraa isiiti. Kabbaan isii kennellee hin dhoobsifatan. Kabbaan ilmaa adha kennellee hin dhoobsisan. Akkanaa walit deemaa dhufte. Tartarii jenne hembe nure jenne hembe nure. Guyyaa addaas oolchi jabaadhee nure. Ka guyyaa addaa asii oolchuu jabaa haanee nure. Jabaa yoo lafaa jaja addaa jabaa yoo lafaa ajajanii addaa haadhabanii. Ebade tali hila tiya tami hila kiya jette booti. Qophiin cidha aadaa Arsii qopheeffanne kun kan hanga ammaatti daawwattaniif gaa'elli gaa'ela milkii haa ta'u.